بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إياكم الله وبياكم. برنوني كأنك تفسير قرآن سورة الشورى الراء اتفوف سورة الشورى أنتني آية 53 qabdi. Suuraa Makkatti buutirraayyi. Suuraan tuni fadlii isii keessatti waa hedduutu dhufe. Gariin isiidha waanuma khuraafaa taati. Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'aalaa irraa haasahee jira. Abbaan barbaade achi dhaqee irraa hubatuu qaba waan suuraa tana keessatti dhufe, keessattuu waan haamiim caysiin qaaf jechuu keessatti dhufe. Duuba haamiim caysiin qaaf jechuun tun maali? Xuruufa muqaxxacaa jedhaniini. Allahu aclamu bimuraadihi jechuutuyyuu gaariidha. Wanni isiin jalqabamteen akkuma suurota garii xuruufa tahajjiitiin jalqabamte. Xuruufa tahajjii jechuun maa inni jamaca? Maa macna tahajji? Way dagattanii biyyana xuruufa hijaa'aa jechuu akkasi. Xuruufa hijaa'aa jechuu. Xuruufni hijaa'aa xuruufa mabaanii moo xuruufa macaaniidha? الحروف تنقسم إلى قسمين: حروف المباني، حروف المعاني. مالي في مالي، مالي في مالي. قرين كما معاني يدون سن كم إنن إيه دافكا نما حروف معاني جدان قرين جتسن إيه ننفع جدان. يا رب نباسي إن بقتي حروف baqachuun gaariidha. Xuruufni hijaa'a, xuruufni hijaa'a yoo xuruufa tahajjii jenne xuruufa mabaaniidha. Xuruufa mabaaniidha. Xuruufni mabnaa harfu mabnaa fi harfu macnaa jennee yoo addaan qoonne, harfu macnaan waan hiika qabu, harfu mabnaan waanuma akkasitti ijaarame, waan akkasitti ijaarame. Alif alif hima, baa baa hima, taa taa. Macnaan taa himaa inni yoo isin jedhan hin beeytu. Taa taa dhare ta ciftii lama gubbaa qabduma jetta malee macnaan isii hin jiru. Xuruufni macaanii hoo min yoo jette macnaa qabdii, ilaa yoo jette macnaa qabdii, qad yoo jette macnaa qabdii. Akkasitti addaan baaftan. Baarakallahu fiikum. Irraa jechi sirriidha xuruufa hijaa'aatiin qur'aanni yoo jalqabe, xuruufa tahajjii ka jenne kana yoo jalqabe, ما المقصود بهذه الحروف jedhanii yoo ati nu gaafatani, ulamaa'ni maal jedhan? أنها وردت xuruufni tuni ni dhuftee jedhan suuraa garii badhuun على سبيل الإيقاظ والتنبيه jedhani. على سبيل الإيقاظ nama dammaysuu, waan san akka namni hubatu nama godhuudhaaf waan isii boodaan dhufu takka jedhe. Lammaffaa, ummata kuffaaraa tahdiida godhuuf yookaan tahaddii godhuuf. Tahaddii fi tahdiidni garagara. Tahaddii jechuun mee fidaakaa jettee isaanitti dhaaddatuu jecha. Akka waan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhaanii jiruuti warra qur'aana kana didu, warra qur'aana kana hin qeeballu, qur'aanni shiciriidha, qur'aanni sixiriidha, qur'aanni kun oduu duriiti, أساطير الأولين warra jedhuun, kunoo qur'aanni kalaama Rabbiiti, xuruufni isaa jinsima xuruufa isin irraa walitti kalaama keessan walitti qabattanii irraa dubbattanii irraa ittiin haasoftaniiti, mee fidaakaa ka akka isaa jechuudha. Mee fidaaka. Fiduu dadhabaniitiniin qur'aana kana ka akka isaa بسورة مثله jedheeni Rabbiin. Dadhabanii hattaa bi'aayatin aayama takka gartee fakkii qur'aanaa kana fiduu dadhaban jecha. Kanaaf Rabbiin kenna maal jedhaarree? Yoo qur'aanni kun Rabbi irraa bu'uun isaa shakkii taate, mee fakkii qur'aana kanaa fida. Suurama 10, suurama takka. Kana mala dadhabanii hongahanii ofirraa dacha'anii. Duuba qur'aanni Rabbi irraa tahuun sabateetiniin jira jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Haamiim ceysiin qaf warri fassaru ceysiin qaafii tana ayniin tun cadaaba Rabbiiti jechuudha jedhanii, siiniin tunilleen akkasitti gartanii fassaranii, siin sayakuunu jechuudha, qaafiin tuni waaqican jechuudha jedhanii, cadaabni Rabbii sayakuunu waaqican jechuudha jedhan ceysiin qaaf jecha. Garuu gaa tuni tafaasiiruma gartee bacdiin ulamaa'a dubbatu. Yookaan kakuudhallee jedhan, haamiimif kakadhee, caysiin qaafittillee kakadhee, qur'aanni kun Rabbi irraayi jechuudha jedhan, akkana jedhan. Kana mararraa haamiim caysiin qaafiin kun wannuma takka huruufuma hajii walitti dhaabbattu, akka isiin haamiim illee adda taatee caysiin qaaf illee adda taatu, huruufni gartanii shanii akka walitti hin dhaabanneef jecha addaan kutanii haamiim lama godhanii caysiin qaaf sadi adda baasanii hafur baafannaafi jedhan. Kaaf haa yaa ciin saad harfii hagam? Harfii hagam yaa shabaab? Shan. Kunillee harfii shan. Akkasitti addaan baafnaa jedhanii. Kana hundarraati maaltu si rakkise? Allahu a'lamu bimuraadihi bihi. Bimuraadihi jedhee dhaabata gariin namaa, gariin namaa bimuraadihi bihi jedha. Ati gaalachuttuu yoo qabatte homaan taatu qabadhu. Tole egaa maal jedha duuba Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala? Kadhaalika yuuxii ilayka, kadhaalika kunnoo akkuma san, kunnoo akkuma san, kadhaalika maa akkatti fageesse baciidaan ishaaraa tana maa baciidaan godhe yoo jette, suuraa tanatuyyuu aqaa'ida, ahkaama, aadaaba gurguddaa of keessaa qaba. Rafiicatul manzil yookaan rafiicul manzil, ahkaama sadarkaan isaa ol fagaataa, qur'aana sadarkaan isaa ol kutaa. Kanaaf kunnoo akkasanitti yuuxii ilayka, Rabbiin gara keetitti beeysisa godha yaa rasuula kiyya Muhammad, wa ila alladhiina min qablika, gara warra isaan si dura dabraniittillee. Min qablikaan kun warra nabi Muhammadiin dura dabre. Akkamitti akkuma suuraa tana sitti waxyii godhe, waxyii suurota biraallee sitti godhe, ambiyoota duraaniittillee waxyii godhe jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkuma san waxyii godhe min qablika eenyu? Allahu al-aziizu al-hakiim. Allahu Rabbiin al-aziizu hinjifataa ka tahe, al-hakiim ogeessa waa hunda bakka isiin maltu kaayaa tahe, isatuyyuu akkasitti waxyii godhe jechuu gara keetitti. Ey nuuxii ilayka haadha, qur'aana kana sun tami jennaaniin, lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ard. Lahu rabbuma kennaa fi maa fi samaawaati, wanti samaawaata keessa jiruu fi malaa'ikaa irraa, makhluuqa Rabbiin malee namni hin beeyne irraa, wamaa fi l-ardi, wanni dachii gubbaa jiruuf ka dachii jala jirullee. Maa fi l-ardiin ay maa cala l-ardi illee ni taha, yookaan waan dachii keessa gadi jirullee ni taha. Dachii tanaa gadillee makhluuqa jira jedhan, waan ajaa'iba. Wahuwa Rabbiin al-caliyyu ol tayaa, ol tayiinsa isaan malte, al-caziimu guddaa guddinni isaa waa hunda caale. Sifa bareedduudhaan uffassafe agartee Rabbiin al-caliy. Sifa culuwwii qaba Rabbiin keenna, culuwwu dhaati wa culuwwu sifaat. Warri aqiidaa qaraatan, Rabbiin keenna lahu culuwwu dhaati wa lahu culuwwu sifaat. Gariin namaa culuwwu sifaati ma kenneef, culuwwu dhaat en culuwwu dhaati hin kenneef, culuwwu sifaati hin faa dhooggata. Gariin namaa warri aqaa'ida gartee munharifaadha culuwwii kana ni qoodan. Kanaaf Rabbiin keenna lahu culuwwu dhaati wa culuwwu sifaat. Makaanan qabu Rabbii keenna, wassafnu Rabbii keenna makaana itti gootan warri jedhu suni aayata akkanaa tannii waan isaan itti fassaran hin beeyne, ta'wiilaata faasidaan hiikan. Kanaaf wahuwa Rabbiin al-aliyyu, ol tayaa zaata isaatii fi sifaanni isaallee, al-caziimu, guddaa waa hundaa olii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Takaadu samaawaatu, samaawaanni torbanni dhiyaatti, yatafaxxarna, tatarsa'uutti, min fawqihinna, isaan gubbaadha, min fawqihinna, isaan gubbaa tatarsa'uutti dhihaatti. Jama'aa kuffaaraa kana jedhan, yookaan min fawqihinna jechuun kuni isaan gararree, gararraa isaaniiti samaawaanni tatarsa'uutti dhihaatti. Maaliif tatarsa'uutti dhihaatti? Cazamaa Rabbii irraayi, min cazamati illaahi ta'aalaa, cazamaa Rabbii keennaa irraa. Walmalaa'ikatu, malaayikaan, yusabbixuuna, ni qulqulleessan, bihamdi rabbihim, faaruu Rabbii isaaniitiin haala makamoo tahani. Ma'naan kanaa subhaana Allaahi wa bihamdihi jedhanii Rabbii isaanii qulqulleessan jechuudha jedhan. Yusabbixuuna bihamdihi, Rabbii isaanii qulqulleessan waan Rabbiin hin mallerraa. Mushriktoonni Rabbiin qulqulleessuu didanii Rabbitti waa makanii, Rabbiin ilma qaba, Rabbiin shariika qaba jedhan. Malaayikonni Rabbii ka hagas gagayan suni Rabbii isaanii qulqulleessan waan Rabbiin hin mallerraa, subhaana Allaahi wa bihamdihi faa jedhan. Yookaan bihamdi rabbihim jechuun ajaja Rabbii isaaniitiin jecha. Rabbi isaan ajajee ajaja Rabbiin didanii Rabbii isaanii qulqulleessanii. Wayastaghfiruuna liman fil ard, warra dachiirra jiruufillee araarama kadhatan. Wayastaghfiruuna jechuun araarama Rabbiin kadhatan, yaa Rabbi dhiisiif dilii isaanii jedhanii. Eennuuf? Liman fil ardi, warra dachii keessa jiru, mu'mintootaaf. Malaayikaa kadhataaf mu'mintoota Rabbitti amante, yaa Rabbi dilii isaanii dhiisiif jettee. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم فأكا جرا. ألا دقايا، ألان تن حرف تنبيه جراني سن ألا ما إن يا شباب حرف تنبيه. haa siifuu haa taatu, eega siifuu haa taatu jenne. Alaa dhagayaa, inna Allaha, waan guddaatu duubaan dhufaa jira bar. Wanni guddaan sun maa inni beeyte awaajiifitti himaa jiran kana. Alaa dhagayaa, inna Allaha, Rabbiin Allaha, huwa al-ghafuuru, araaramaa awliyoota isaatiif dilii isaanii. Awliyoota Rabbii beeytanii? Awliyaa jechuun bar nama koolaan bararee maalii ta'e jedhu kanaa miti. Nama Rabbii bulee bar. Rabbii bullaan, Rabbiin ee jennaan awliyooma Rabbiiti ati. Awliyaan kun gosa lamatti qoodamti. Awliyaa'u Rahmaani wa awliyaa'u Shayxaan. Awliyaa'u Rahmaan warra Rabbii isaaniitii bule, warra Rabbiin gabbaru, warra Rabbiin ee jedhe. Karaamaan awliyaa hoo jirti yoo siin jedhan, ee ni jirti jettaan. Lahum karaamaatun min Allaahi subhaanahu wa ta'aalaa, karaamaa Rabbii qaban. Maaliif jennaan, gaaf tokko Usayd ibn Hudayrii faa halkan Qur'aana qara'aa turanii, wayta isaan galan Rabbiin ibsaa akka baatirii ibsee fi ulemmaan isaanii ibsee fi dukkana keessaa akkasi galanii bara. Kanaan awliyaa jedhan malee baxxaalan salaanneen awliyaan jedhan kacaatii jala galee ilkaan irraa suteen. Akkasi. Gaaf tokko namichaa tokko owliyama jennee laallee nuti daboo uffatee deemaa horii keenya dura galee maal nuun jedhe beeyta aanan dhugee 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 nurra dhittachaan tiisanii dhiibaniin siisanii isin himee mii seenaa san akkas dhittachaan tiisanii dhiibaniin siisanii inni akkanuma jedha jecha sana isa jalaa qabadhe wayita xiqqaa ana namni horii tiisu wayita sana eegasii ulee dhittachaa soqee ulee dhittachaa muree an dhittacha kanaan horii tiisa hin dhahaniin illee jedhaan horii akkasi awliyaa jenneeti kaanu ka'aanan itti guuraa baane adaa wanni awliyaa mi daboo uffatee akkanaan olii gad yaa'ee nu nyaate malee awliyaan rabbi adaa nama rabbii bule ajaa'iba alaa dhagayaa jedha rabbiin inna allaha rabbiin huwa alghafuur isuma araaraman huwaa tanamaa dura dursisina waa qabdi isiilleen dubbii hubadhaa yaa jamaa alaa dhagayaa inna allaha rabbiin huwa alghafuur isuma araaramaa namni dilii namaa biraa namaa araaramu jira namni biraa hin jiru alghafuur jechuun dhoysaa namaa dhoysu jechaa bar sii dhoysa rabbiin arrahiimu sii dhoysee qofa sin dhiisu sii araaramee rahmatallee sii godhata arrahiim kathiiru rahmati liibaadihi rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala ay kathiiru almaghfirati warrahmati liahli طاعته وأوليائه أو لجميع عباده ajaa'iba jamiici ibaadii yoo jenne kuffaarri keessa galaa miiree eh maal jettan is maal keessaa baafta li jamiici ibaadii yoo jenne maa inni illee kuffaarri illee gara tokkoon ibaaduma ibaadni kun ibaada qahrii illee ni taati ibaaduma inni illee maaliin gartee isaanii rahmata godhe yoo jette dafee hin qaxxaanee nyaatee dhugee nagaan gabbatee horii ufumarraa yaa'aa jiraa miire rahmata godheef moo rahmata hin gooneef jettaati bakka kanaan godheef khalaas kanuma kan haaya Allahu akbar والذين اتخذوا إسانن تاسفة من دونه ربي كنا ملت أولياء وان جبرا وان جبرا يوجن تابوتا تهي ومرحمة تابوتا سيدا أصنام أصنام جتشو ما جماعة سيدا جنة ميني سيدا جتشو ما الفرق بين الأصنام والأوثان يون جدًا ديبين مالي أه؟ دفع دفع التياسة يا يا ايش ايش ما كان منحوتا على أكس إيه ما كان منحوتا على صورة البشر إني ما الجدمة هذا هو الأمر. هذا هو الصنم. وأما الأوثان كل ما يعبد من دون الله سواء كان حجرا أو شجرا أو غير ذلك. الله حفيظ عليهم رب تيسا إسان رت دلقا إساني إسان رت تيسي قلت رت إساني قلت لا تاء ربي وما أنت عليهم بوكيل أت إسان رت وكل من يا محمد ذنبي إساني إسان قبون دنديت إسان قجيل تولين دنديت ittuma geessuu qofa harkaa qabdaa jechuudha. Ayaan tun shaaramte illee jedhan ayaa sayfiitiin. Yookaan ammoo yoo hin shaaramne jette bakkuma jirti itti geesse jechi duuba wanni biraallee ni jirti. Wakadhaalika awhaynaa ilayka wakadhaalika akkuma san akka kan bada jarana. Akkuma wahyii sitti goone san awhaynaa wahyii goone ilayka gara keetitti قرآنا دبفما قرأما عربيا لغة عربات كقرأ مالف لتنذر أم القرى أكا هذا غنديني دنين توف جتشا هاتي غنديني أم القرآن مكة بر مالف أم القرى جدنين بيتا Gandi hundinuu isiirraa diriiree jedhan. Yookaan isiituyyuu bakka gartanii walqixa dachii jira jedhan Makka. Walqixa dachii. Dachii walqixa Makka. Bakkeen beeytiin dhaabattu kun walqixa dachiiti jedhan. Kanaaf Ummul Quraa jedhanii jedhan. Ummul Quraa fi waman hawlahaa waan moggaa isii jirullee waan moggaa isii jiru jenne hawliin kun ya'ummu jamii'a aljihaat. Sharqan wa garban gara mara gartanii ammama hawlahaan kun ahla Xaa'if tahee warra Yaman tahee warra gartee Habashaa tahee Habashaa yeroo sanii Habashaa yeroo saniitiif ita ammaa gargaraa bara Habashaa yeroo sanii Sumaalee, Jibuutii, Eertiriyaa, Suudaanii, Keeniyaa xiqqoo isii kana maraan Habashaa jedhan. Fathul Mubdii gubbaatti agarree al-Habashatu nu'mina Suudaan jedha. Tole. Habashaa jechuun maaliif jennaan waan isiin Habashaa jedhamteef maaliif? Hayyee litunzira umma alquraa waman hawlahaa cadaaba rabbiitiin akka dinniintuuf waman hawlahaa nama naannoo isii jiru sanillee وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه أمس akka dinniintuuf ilma namaa kana يوم الجمع guyyaa walitti qabama الذي guyyaan suni tujmacu fiihi alkhalaa'iqu ka namni hundi walitti qabamtu jecha tokkottiin isii odoo naf banii aadamitu laa rayba fii ay laa shakka fii guyyaa san keessa hafiinsi hin jiru gaa guyyaan sun fariiqun fil jannati fariiqun minhum jama'an isaanirraa tahe fil jannati jannata rabbii keessa galan wa fariiqun jama'an gariin ammoo fi saciir ibidda bobaya saciir jechuun qabsiifamaa jechuudha kan bobahee akkaan qabate saciir jedhanii achi keessa galanii jechuudha. Duuba rabbiin kenna nabi Muhammadin wanni waxyii itti godheef wantoota kana jechaa nu himaa jira. Maal fa'a? Ummal quraa kana keessa maaltu jira? Ashiiraa isaattu jira. Gosoota adda addaa ta Makkaan qubattutu jira. Waman hawlahaa keessa hoo nama naannootu jira. Waman hawlahaan kun hunda qabata jechuu caalama hunda. Nabiin keenya ganda tokko qofatti hin ergamne caalamatti ergaman. Caalamatti ergamuu aayaa tanallee ragaa godhachuu ni dandeenya. Maal jennee waman hawlahaa ay min jamiici aljihaat min jamiici aljihaat jihaa hundaanuuyyuu. Kanaaf wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin jedhen jechuudha. Warra Makkaa hoo yoo jette litunzira umma alquraa jedhe وأنذر عشيرتك الأقربين jedhe. يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا mara keessanuu أه؟ وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ ومن بلغ أنتم تفسير لما قبدي yookaan namni qur'aanni kun gahellee isin haa dinniinuuf jecha sheekonni isinitti haa qaraatu yookaan ammoo tafsiira biraa qabdi san gaafa achi geenne qaraana. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nas'alullah subhaanahu wa ta'ala an-najaata. Tole walaw shaa'a Allahu laja'alahum odoo fedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala لجعلهم إسان قدو دو فدي إسان قد أمة توتا واحدة تكتي ملا تكتي قد جتشا إما جلن الرت وإما قجل الرت إسان والأبون كن مشيئة ربي تين جتشا مشيئة ربي تي والأبن كن كافرة كن مؤمنة ولكن يدخل من يشاء في رحمته لو ربين نسين أبا في رحمته في كيسه رحمن ربي ما إني بيتني ما هو أعظم رحمة يرحم الله به عباده أعظم رحمتك رب قبروت إساتي رحمة قلوا ما إني يوسين جرى مالي يا جماعة ما هو إسنين بانا الإسلام الإسلام دين الإسلام كانت يو أعظم رحمة caala irra guddaa rahmata Rabbiin gabroota isaatii godhuuti jecha. Rabbi rahmata nu haa godhu islaamummaa tana. Fi rahmatihi islaamummaa diina islaamii kana keessa. Wadhaalimuuna zaalimtoota warra lubbuu ufii miidhe shirkii dalaguudhaan maa lahum isaaniif hin taane min waliyyin jaalalleen walaa nasiir tumsaan isaanii hin taane. Waliyyi jaalalle jechuun ka adaaba namarraa deebisu jecha bara. Namni nama jaalatutti waan badaa hin dhiisa. Hin dhiisu bara yoo itti dhiisee ka biraa baqatu taate isuma hin jaalanne. Waliyyiin tokkollee hin jiru jecha isaanii. Nasiir tumsaan isaanii tumsu tokkollee hin jiru jecha. Yeroo isaan akkasitti rakkatan san namni waa isaanii godhu tokkollee hin jiru jechuudha. Min waliyyin miniin tun yeroo hedduu zaa'ida taati jedhan. Gaafa kana gaafa isii tana minii tanaa fi waliyyinii tana walirratti i'raaba gootan maal akkamitti arrabda beeyta? Miniin harfu jarrin zaa'idun jedhaniini. Min waliyyin. Waliyyiniin tun yoo akkatti ilaalte majruuraa mitiire? Lafziin isii yoo akkasi. Laakiin marfuuca taatii jedhan. Min waliyyin ay maa lahum waliyyun walaa nasiir jechuu. Ay laysa lahum waliyyun walaa nasiir. Tole nasiirri tokkollee isaaniif hin jiru jechuu yeroo rakkoo san keessatti. Walaw shaa'a am ittakhaduu min duunihi sasila isaan ni taasifatanii Rabbiin maleetti awliyaa Rabbiin maleetti awliyaa waan gabbaran ni taasifatanii maaf taasifatan taasifatuu hin qaban. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa ummanni zaalimtootaa kun Rabbi isaanii hin tumsu waa takka illeen argatan hin jenne. Amiin tuni ma'anaa baliitti qaddaramti baliitu itti qaddarama. Isiin tuni amiin tuni munqaxicaadha jedhaniini bal bar ni taasifatanii jecha gaafa kana. Bal ittakhadha alkaafiruuna min duunillaahi awliyaa taabotarraa waan gabbaran taasifatan. Kanaaf akkasitti waliyyii fi nasiirallee dhaban jarri sun. Fallaahu huwa alwaliyyu Rabbiin keenna isumatuyyuu waliyyii dhugaati ka gartee namni tumsaa godhatee isa jalatti bulu. Maaliifi? Li'annahu alkhaaliqu arraaziqu addaarru annaafi'u almuhyii almumiitu kanaafi. Fallaahu huwa faattii tana gaafa jawaaba sharxii mahduufaa jette maal goota? Yoo ka gartee waliyyii taasifatan taate waliyyiin haqiiqaa Allaha isa haa taasifatan jecha. Wahuwa yuhyi almawtaa wahuwa Rabbiin yuhyi almawtaa isuma du'aa ka jiraachisu. Gaafa qabrii nama kaasullee isuman nama kaasa. Wahuwa isumatu calaa kulli shay'in waan hundarrattuu qadiirun dandayaadha. Kanaaf uluuhiyyaan ta isaa qofa tahuu qabdi. Cibaadaan inni adda bahuu qaba jecha. Tawxiidul uluuhiyyaan maqaa biraa maal qaba jama'a? Tawxiidul cibaadaa. Baarakallahu fiikum. وما اختلفتم فيه من شيء وان إذن كيست والأبدا من شيء وهرا فحكمه إلى الله مرتين في قرم ربيت وانما والأبدا كمي كيست أمري دينا إرا أمري دينا إرا يبيك دبيتا مرتين إسا قرم ربيت بياك يا ما أدان سني باسا يوكان أمو أسمتي diinaadhaan wahyii godhee addaan isinii baasa jecha. Yookaan guyyaa qiyaamaa murtiin gara Rabbiiti, haqaaf baaxila, warra jannataatiif warra azaaba, fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir hin jenne garraatti addaan baasa jecha. Akkana jedha. Asirratti warri Makkaa gariin kafaree Qur'aanatti, gariin amane. Achirratti Rabbiin aayaa tana buuse. Waan keessatti isin wal dhabdan tana gariin amanee gariin kafaree ka jedhe Rabbi addaan isinii baasa. Yookaan fahukmu ilallahi jechuun murtiin garuma Rabbiiti, gara qe'ii ilaa kitaabillaahi jechuu. Maaliif jennaan, kitaabni Rabbii waan keessatti wal dhaban addaan namaa baasa. Amrii diinaa kan namni keessatti wal dhabu hunda ammamti aayaan tun. Amrii namni keessatti wal dhabdu hundinuuyyuu turaddu ilaa kitaabillaahi wa ilaa sunnati rasuuli. Sunnaa rasuulaatti deebisuun akkuman kitaaba Rabbiitti deebisaniiti. Maaliif? Li'annahu al-muballighu anillaahi. Li'anna sunnata mufassiratun lilqur'aan. As-sunnatu mufassiratun lilqur'aan. Maal isinin jedhe ammaan? السنة مفسرة للقرآن أو مبينة للقرآن. إذا أجمل في القرآن تبينه السنة. Yoo qur'aana keessatti wanti tokko ijmaalaan mujmal tahee dhufe, تبينه sunnaatu adda baata. Fakkeenyaaf, rakaan salaataa haganaa, rukuun akkatti bu'anii, maali kanni wayi tafsiir qur'aana keessa jira, maaltu bayyansire? Sunnaa bayyanse jechuudha. إذن السنة مفسرة للقرآن أو مبينة للقرآن jechuudha. Warri Abi Hureyraa faa tuqee, sahaabaa rasuulaa faa tuqeetti hin jedhu, sunnaa tana balleessuu barbaadanii bar. Sunnaan gaafa kufte nuti ahlul qur'aan, qur'aaniyyoota isiniin jedhan. Qur'aana malee waan biraan hajamnu, qur'aana Rabbii malee waan biraan hajamnu isiniin jedhan. Zaahira kana waan gaariidha. كلمة حق أريد maal jedhan sun, أريد بها باطل jedhan. Akkas akka zaahiraatti haqa dubbatan fakkaata. Yoo kalimaa qur'aana Rabbii malee waan biraan barbaannu jedhan, sunna hadiisa rasuulaa dura qur'aana Rabbii barbaanna wayita jedhan, laakiin isaan sunnaa kuffisaniiti achumaan diin kuffisuu barbaadan. Waan ajaa'ibaati. Tole, فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت. كون كأكن أن سنين jedhe kuni ka waan hunda dalagu suni, ka murtii godhu suni, ربي الله ربي الله rabbii kiyya, عليه توكلت isarratti irkadhe, amri kiyya hundarrattu isumarra irkadhe, nama biroo irratti hin irkifanne. Yaa Rabbi, amri keenya sitti irkifanne kaa. وإليه garuma isaa, أنيب waa hunda keessattuu deebi'aa jedhe. Waan natti dhufe hunda rabbuma kiyyatti irkifadhaa, waan rakkadhe hundallee garuma Rabbiittiin deebi'adha jechuudha. وإليه أنيب jechuun nama birootii miti. Yaa Rabbi, warra gara kee deebi'u nu taasisi waan rakkate hunda keessattuu. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بما نسمع ونقرأ. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا. اللهم يا رب العباد، نسألك الفوز يوم المعاد يا أرحم الراحمين. يا رب، قرآن kana nu galchi. Yaa Rabbi, hujjaa nurratti hin godhini, ka hujjaa nu tahu nu godhi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi, amrii jabaatti hunda nu laaffisi, rakkoo duniyaa akhiraa nu laaffisi, biyya teenya biyya nagayaa nu godhi. Dhibee gartee biyya keessa jiru kana biyyarraa yaa Rabbi nu deebisi. Ilmaan teenya nu qajeelchi. Yaa Rabbi, obboleewwan teenya bakka rakkoo jirtu rakkoo keessaa nu baasi, ka hiyyoo mateeyyummaarraa nu duroomsi, ka fayyaa dhabe fayyaarraa nu hiiki. Yaa Rabbi, yaa Allah, ka rakkate rakkoo nu baasi. Yaa Rabbi, cinqaa duniyaa akhiraa nurraa qabi. Yaa Rabbi, khidmaa diin keetii nu laaffisi. Waan diin irraa nu shaagalu yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, waan diin irraa nu shaagalu nurraa qabi, ibaadaatiin nu laaffisi. وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم.